Akkam jirtan kabajamtoota sabboontota ilmaan Oromoo duraan dursee nageenya Oromummaadhaa isin haa ga'uun jedha. Hagaa sesseentaniif wallee aadam haaruntanaa dhaggeeffachaadhaa akka obsaan daqiiqaa muraasa na oofitaniin jira. Egaa sabboontota ilmaan Oromoo fooddaa xiqqoo qabu tanaan anis gahee kiyya qooda kiyya Oromoodhaaf gumaachuu waan hin barbaaduu fi mata duree waa'ee eebba manguddoodhaa irratti je'amee kora yookiin yaa'ii Atilaantaatti qophaa'e irratti abbootiin amantiidhaa eebbisuun qaban manguddoo Oromoottu eebbisuu qabaa ka garii immoo. Hayyoonni amantii keenyaa irratti hin hirmaanne kan jedhuun waan ilaalcha dadadhaboo sooshaal miidiyaa irratti argurraa anis akka nama Oromoo tokkotti waan hubadhirraa dirqama waan hin qabuuf nama hubachiisuun barbaachisaadha jedheetii yaada. Akka nam tokkotti hamtuu deemaa jirtu takka yoo waan irraa hubadhu beeku tokko Oromoo jidduudhaatti deemaa jiraate hubannaa kiyyarraa akkan an itti ilaalu. Roga ani irraa itti ilaalu irraa akkana natti fakkaachuun ni mala. Wanni kun furmaata yoo ta'e
namoonni akkasitti hubattan akka waan sanneen irraa wal gorsuuf wal deebisuu danda'an irratti qooda gumaachuudhaaf malee dantaa takkaillee as keessaa argachuudhaaf fudhachuudhaaf yeroo dantaa dhabee yookiin immoo waan biroo dhabeetiin asirratti isiniin wajji qooddachuudhaaf hin dhufne isiniin jechuun barbaade. Duraan dursee akkasitti akka naa hubattaniin barbaada. Oromoo keessatti keessattuu sooshaal miidiyaa kana keessatti konfiijina namoonni uumuu barbaadan yoo jiraatan yoo wal hubannaa dhabiinsa ta'e wal hubachiisuudhaan yoo wallaalummaa ta'e wal barsiisuudhaan yoo beekaammoo waa balleessuu ta'e immoo sitti beekkannee jirra isinitti beekkannee jirra jedhee Oromoon gamtaadhaan walii galee walitti himuudhaaf itti himuunis barbaachisaadha kan jedhu yoo diinni immoo waan akkasii godhaa jiraate Oromoo yoomuu gargar hin bahu jechuudhaan ifaan ifatti qabsoo roga hundaan Oromoo irratti aggaammatte tana Oromoon ofirraa deebisu ofirraa faccisuu qaba kan jedhu waaniin itti amanuuf yaada kana isiniif dhiheessaadhaa jira jechuudha. Asirratti wanni hubatamuu qabu kora tahi qabsoo tahi ijaarsa tahi deeggarsa tahi waan Oromoon gootu irratti dhimma Oromoon gootu irratti jabinaa fi laafiin ni jira cinaachi dadhabaan ni jira cinaachi jabinaa ni jira jechuudha. Yoo waan gaariidhaaf tahe waan gaarii san waan godhame san galateeffattee nama faarsitee kafaarfamu rabbi qofaadha dalagaa namaa irratti nama galatoonfattee bakka irratti immoo poozitiif kara taheen poozitiif konistiraaktiif kara taheen waan akkanaatu hanqatee waan akkanaa kana immoo woloodhaan woliin nuuf waan kanaatu irra gaariidha je'ee namni yaada gumaachuu danda'uudha qaba qeeqa soggaa tahe qeeqmaya ijaarsaa gumaachuun barbaachisaadha je'ee waan itti amanuuf hawaasa qabsoo godhaa jiru saba qabsoo godhaa jiru saba bilisummaadhaaf ganamaaf galgala dheebboteeti wareegama lubbuudhaa gumaacha'aa jiru kana keessatti yaa'ileen dogoggoroonni adda addaa oggaa uumamte hundi keenyaahuu haga dandeettii keenyaatti roga hundaan xiqqeessuudhaaf gara ijaarsaatti gara tokkummaatti gara jaalalaatti wal harkisuu wal yaamuu tokkummaa fi jaalala leellisuun barbaachisaa ta'e waan itti amanuuf qabxiilee irra dubbachuu barbaadu kana isinii kaasuu barbaade jechuudha. Asirratti oggaa namoonni waan kana dhageessan itti amantan dhugumatti sammuu keessanitti dhufee akka isin yaaddanitti yaada kana waliin qooddannee itti amantan hiriyootaa fi maatii namoota dogoggoraniif yookiin immoo hin hubanneef akka hubachiiftaniin dhaamsa asumaan isiniif dabarsa jechuudha. Walleen Aadama Haaruunis waanuma kana calaqqisanatti fakkaata akkan an ilaalutti wallee jaalladhe yookiin immoo jaalala ijoollummaadhaan qabdee osoo hin taane an abbaa maatiidhaati nama maatii qabu nama waan ofii godhatu beekuu fi qabu waan ta'eef sanillee akkasitti akka nan fudhanneen abdiin qaba jechuudha. Ergaa as keessatti dabartu tana ergaa kanammoo namoonni akkamitti akka laalan hubachuudhaaf kanaan immoo akka itti bohaartaniif isin afeereen isiniin jira. Waa'ee waltajjii yaa'ii Atlaantaa irratti manguddoonni Oromoodhaa ta'aadaadhaa jiraachuu qabdi isaan eebbisuu qaban kan jedhu ilaalcha akkasii namoonni sooshaal miidiyaa irratti barreessitanii waan adda addaa jechaa turtan yaada namni hundinuu opiniyoonii isaatti ittiin taayitildiidha. Opiniyoonii ofii yaada ofii kennachuu ni danda'a garuummoo yaadonni dogoggorsoo tahan Oromoo keessatti Oromoo dagaagdee dagahortee jaarraa 21ffaa kana keessa jirtu kana keessatti daayinaamiksii jireenya ammaa kana keessatti akkamitti fittaan jireenya akkanaa addunyaa kana keessatti akkamitti uf madaallee wal madaallee sabni keenya madaalamee jiraachuu danda'a akkami waa wal barsiisa kan jedhu waan kana laaluun akkaan barbaachisaadha jee waan itti amanuuf waltajjimmaan kamuyyuu yeroo aadaadhaan geggeeffamu aadaa oggaa jennu aadaan kunuyyuu maal akka ta'e duraan dursinee beekuu danda'uudha qabna. Aadaa oggaa jennu isii hundeedhaasan sirna gadaa yeroo jennu isii hundeedhaasan fakkeenyaaf sirna gadaadhaa yoo kan fudhannu taate yaa'iin tokko oggaa jiraate gumiin tokko oggaa jiraate yoo gaaddisatti oggaa ba'an murtii ka kennu abbootiin gadaadhaa yoo jiraatan abbootiin bokkuudhaa yoo jiraatan kan eebba kennu qaallu. Akka hubannaa isiniif ta'uuf jechuudha. Yaadota dogoggorsoo taheetu sooshaal miidiyaa irratti deemaa waan jiruuf jecha jechuudha. Gumiin tokko waggaa gaaddisatti baatee murtii gootu waggaa 88 sirni gadaadhaa wal gahu aadaa badaa aadaa fokkataa saba saniif hin taane adeemsa ganna yookiin immoo gadaa waggaa 80 keessatti waan isaan mudate mudannoo hedduu argan sabni sun arge
milkii argatan, makaadhoo jiru laallatan, heeraaf seera tumatan, bulmaata tumatan, bakka gumaan itti gumaan akkamitti uumamee, gumaan akkamitti raawwata, ijoolleen akkamitti guddatan, haawwan akkamitti laalaman, mirgi namaa akkamitti laalama, mirgi raammoo fi raarattiidhaa kan margaa, kan gaaraa, kan lagaa akkamitti eegama. Kana keessatti namoonni dirqama fudhatan, responsibility san fudhatan, akkamitti accountable ta'an, akkamitti transparency'dhaan hojjetaa jiran kan jedhu gumii waliin yaatee waan kanneen hunda laalteeti. Waggaa 8 keessatti waan gaarii dalagame irratti eebbiftee eenyutu eebbisa? Manguddoo ta'eedhaaf manguddoon hin eebbiftu. Jaarsa ta'eedhaaf jaarsi harrii baaseedhaaf hin eebbisu natti fakkaata. Akka aadaatti yoo aadaa sanni fudhanna kan jennu taate, aadaa sirna gadaadhaan maxxanfanne yoo kan jedhamu taate, jaarsa ta'eedhaaf jaarsi kabajaan qabu jechuu miti. Jaarsi kabajaa qaba. Hundinuu roga qaba, akaakuu qaba, qoodmee dalagaattu jira jechuudha. Warroonni gaaddisa san eebbisan akka sirna gadaatti, akka aadaa Oromootti warra qaalluudhaati. Warri qaalluu kun eebbiseeti abbootii gadaadhaatiif warra yaa'ii san irratti argame eebbaan akka jalqabatanii eebbaan xumuratan waan san irratti eebbisa jechuudha. Fakkeenyaaf akka naannoo an itti dhaladheetti Awaashanan jedhan. Awaashanan san keessa anuyyuu warra qaalluudhaati nu eebbisi jettanii na yaamuu ni dandeessan. Fakkeenyaaf naannoo an dhaladhetti Awaashanan jedhanii Oromoo keessatti gosti jirti. Gosa san keessatti immoo gosa shaniitti waa eebbisa jedhan. Warri kun warra bokkuudhaati, warri kun immoo warra qaalluudhaati. Warri qaalluu kun immoo warra ispiriichuwal waan ta'e, waan ispiriichuwal ta'e, ispiriichuwal jechuun kun cubbuu dharra namni deemuun mita falfala namni deemuun kana irraa fagaatteeti hirmii yookiin immoo haraamuu waan laguudhaa hin nyaatan ittiin dhihaatan haraamuu yookiin immoo laguun dubbatan, cubbuun dubbatan dhugaa malee. Dhugaa san irratti warroota biyya taligan, biyya bulchan san qaceellotti akka taligan eebbisanii eegas immoo yoo abaaran illeen abaaran jechuudha uummata baasanii gaaddisatti jechuudha. Kana beeku hundeedhaan beekuun akkaan gaarii. Namoonni ni beena jenneefaa sooshaal miidiyaa irratti waa hedduu aadaa beena jenneefaa aadaa laayin dhufa yoo jiraanne waan kanneen irraa manguddoota irraa barachuun akkaan gaarii natti fakkaata. Yoo manguddoota jalatti guddattanii hin jiraanne, yoo aadaa san aadaa indijinas ta'e san, aadaa organik ta'e san yoo hin beekne isa san immoo akka ammayyaatti ammayyeessinee, akka ammayyaatti barreessinee, dhalootaa fi hin dabarsinee aadaa konfiijina qabu, aadaa kompileksi ta'e kan beektee giree eeriyaa keessa dhaloota ammaa oofuun barbaachisaa waan hin taaneef dirqama saniifin waan kanneen historical background isaa hanga tokko tuttuqaadhaa jira jechuudha. Akkasitti hubachuun akkaan gaariidhaan jira. Aadatti waltajjiin tokko ga'aa geggeeffamu abbootii qaalluu jedhamtu, namoota qaalluu jedhamtu gaaddisa san eebbisa. Kanaaf wanni Atlaantaa irratti illee ta'e waan gaariitu ta'ee an dhibbaa dhibbatti gaariidhaan jira. Kana saniin eebbi godhame sun, bakka bu'oonni godhaman sun gaariidhaa. Akka milkiitti, akka gaariitti godhanii tarii uffannaa irratti, rifleekshina irratti, dhalootaaf akkamitti akka dabarsan irratti wanni guuttatan tokko tokko jiraachuu danda'a. Saniin alatti garuu warri qaalluu jedhamu, fakkeenyaaf namni waaqeffataa jedhama. Waaqeffataa jechuu qofaa miti. Namoonni bakka bu'anii waaqeffata jedhanii bakka bu'an sun qaalluudha jedhaman. Warra qaalluutu waltajjii tokko eebbisa jechuudha. Ni dhageessanna fakkaata. Qaalluu santu akka Oromootti waltajjii san eebbisa. Amma immoo aadaa oggaa jennu aadaa namni erga dhalate irraa sabni, gosni, biyyi tokko, ummanni tokko, naannoo tokkotti qubatee waan jiru jireenya isaa keessatti fudhatee, dhugoonfatee, itti amanee aadeeffatu santu aadaadha jedhama. Aadaa jechuun waan ati jiruuf jireenya keessatti fudhattee, maxxanfattee, itti amantee gaggeeffattu jechuudha. Arma jaarraa 21ffaa kana keessatti Oromoon aadaa akkam qabdi, Oromoon amantii akkam qabdi kan jedhu waan wal mamsiisu waan jiru natti hin fakkaatu. Oromoon islaamaatu jira. Sanuu wayyabni jechuudha. Majoritiin islaamaatu jira. Amantaa fi aadaa qaba. Kiristiyaanaatu jira. Amantaa fi aadaatu jira. Waaqeffataa jira. Amantaa fi aadaatu jira. Saba daneessa kana, multicultural kan ta'e kana, diversity akkana qabu kana saba waloodhaa waliin ummata tokko, saba tokko jennee erga laallee waan ummanni kun qabu aadeeffate, fudhate, amane waliin akkuma jirutti fudhannee amannee fudhachuu danda'uudha qabnaan. Wanni kun
waltajjii sabaa irratti hoggaa dhufu, abbootiin amantiidhaa yookiin hayyoonni amantiidhaa akkan ani hubadhutti, akkan an qoradhee irratti irra ga'etti, akkan manguddoota irraa hubadhutti, akkan barreessa adda addaa irraa qoradhee argutti, Oromoon aadaa qabaa, Oromoon safuu qabaa. Warri safuuf safeeffannaa san hordofu eegu eenyu? Qaallota warra qaalluu jedhamtu safuuf safeeffannaa san eegaa. Waltajjiin tokkolleen hoggaa jalqabamu qaalluu santu eebbisa. Abbaan gadaadhaan eebbisu, abbaan gadaa mataan isaatu qaalluu san irraa eebba fudhataa jaama. Kun aada, eega aadaa jenne. Aadaa Oromoodhaa eega jenne, aadaa san akkasin laallee fudhachuu danda'uudha qabna. Gama kaaniin akka amantiitti yoo fudhanne amantii islaamummaatu jira, islaamaatu jira. Warri islaamaatis sheekaatu jira. Warra hayyoota amantiittu jira. Sheeka kanaatu waltajjii sanitti baheeti du'aayii godha. Kadhaa eebbisa. Waltajjii san jechuudha. Kabajaan jiraachuu qaba. Waan sabni kun qabu jechuudha. Warri kiristaanaatis kiristaanummaa jira. Warroonni kiristaanaa luba je'anii yaaman luba sanii hangama kiyyaan an shakkiiniin qaba. Luba jechuun aadaa Oromoo keessatti damee ati himattuutu jira. Sirna gadaa keessatti damee ati himattuutu jira jechuudha. Damee luba kamirraa isiin jedhan? Ati luba kamirraa? Luba horataati moo? Luba michilleeti moo? Luba roobaleeti moo? Akkas jedhanii akka sirna gadaatti luba kamirraa jedhanii luba keessi gaafatan? Kun aadaa Oromoo qabdu jechuudha. Warri amantii kiristaanaa hordofu luba ebalu yoo jedhame waan san yoo moggaafate xiqqoo konfiijinni akka hin jiraanne bakka sanitti adda baasuu qabaniidha. Warri amantii kiristaanaatis warra kiristoodhaa kiristaana kamuu haa ta'u warri kiristoodhaa warra isaanii kadhatu manguddoonni hayyoonni akkasii ka amantii isaanii ni jiran waltajjii irra bahanii qaalluun sheekiin kiristoon waltajjii irra bahanii waltajjii sabaa kana eebbisuun haqa. Maaliif jennaan saba kanaatu kana hunda qaba jechuudha. Akkasii yoo laalame baay'ee gaariidha je'eetiin laala. Kiristaana irraayis, waaqeffata irraayis, islaama irraayis hayyoonni amantaadhaa akkasitti dhaabbatanii eebbisuun rakkoo hin qabu. Waan gaariidha godhaniin jira. Gama biraatiin waa'ee ortodoksiittu ka'aa ture. Waa'ee ortodoksiidhaa. Ortodoksii warri amantii ortodoksiidhaa hordofu habashoonni kaabarraa dhufanii maqaa amantii ortodoksii kanaan alaabaa milliikii akka maxxanfannu nu godhanii alaabaa milliikii charchii isaanii irratti diranii nama Oromoodhaa irratti diranii kan qeesiin Oromoodhaan jirre, kan daaqoniin Oromoodhaan jirre, kan mirga tokkoyyuu warrummaan amantii sanuyyuu amane maqaa yoo jijjiirrate malee maqaa yoo jijjiirrate kan qeesiin ta'een jirre namuma qeesii tokko qofaatu amma dhiheenya kana qeesiin Oromoodhaa. Yookiin immoo lubni Oromoodhaa akka jedhametti jechuudha. Ka ortodoksiidhaa biyya keessatti eenyu maqaa isaa na duraa badee nama tokko qofaan dhagahee jechuudha. Achi booda jabaatanii warra habashaadhaa irraa, ilaalcha habashaadhaa irraa, dhiibbaa isaan godhanirraa bilisoomanii akka Oromootti as bahanii ni jiran. Isaanan kun akka ortodoksiitti jechuudha. Ortodoksiin kiristiyaaniyaa kun warroonni habashaadhaa kan mirga bilisummaadhaa dura dhaabbatan sun dogoggoraa akka ta'an ifaan ifatti itti himanii qeesiin yookiin lubni ortodoksiidhaa kan Oromoodhaa ni jira. As baanee bilisummatti ni amanna. Mirgi Oromoodhaa kabajamuu qabaa jedhanii kan dubbataa jiran ni jiran jechuudha. Akka duriitii miti. Ansan jechuun danda'u eenyu caaliin sarmuu ansan jechuun danda'u hayyuu amantiidhaa waan ta'eef. Luba balaa'ee ni jira. Ka ortodoksiidha. Ortodoksii Oromoodhaa jedhamee luba balaa'ee namni jedhamu ni jira. Biyya alaa kanammoo ni jiraaf hin jiru hin beeku. Waa'ee kontroversiyaal ta'e kan sooshaal miidiyaa irratti ka'u jechuu keeyya. Waan san abbootiin yookiin immoo hayyoonni amantii kiristiyaanaa kan maajoritiin qabu wayyabni jiru waltajjii tokko irratti bahee kiristiyaana, islaama, waaqeffata, qaalluu, sheekaa fi lubni yookiin immoo kiristoon waltajjii irratti bahee eebba san geggeessuudha qabaa. Sun dhugaadha. Saniin alatti achi irratti warri ortodoksiidhaan affeeramne je'ee namoonni gaafatan dhugaa asirratti illee deebisaa namoonni deebisan ni jiran. Waltajjii san irratti affeeramuudhaaf
yaamamuudhaaf gaafii akkasii isaan kaasunu yoo dhugumatti genuine tahe yoo dhugumaan hirmaannaa kana keessatti qooda fudhachuu qabna. Maaliif nu hambiftanii tahe dhugaa qaban yoo jiraataniif as bahanii ummata Oromoo bilisummaa Oromoodhaa kaayyoo Oromootti amananii qoodanii fudhanna yoo jedhan bakka guddaa qaban ni qabanis warri qopheessees deebisee jiranatti fakkaata. Kaleessas affeeramanii jiranatti fakkaata akkan dhaga'utti jechuudha. Bakka qaban maaliif jennaan ortodoksii ta'ee lubni ortodoksiidhaa ka Oromoodhaa jiraatee bilisummaa Oromootti amanee warra ortodoksii habashaadhaa kan bilisummaa Oromoodhaan barbaanne saniin dittaachi ta'anii akka Oromootti yaadanii amantaa waaqaa amantaa itti amansan hordofanii bilisummaa ummataatti yoo kan amananii san piriish ka godhan taate bakka qaban waltajjii san irratti illee eebbisuudhaaf mirga qabannatti fakkaata akkan laalutti jechuudha. Eebbisuudhaaf mirga qaban garuu akka Oromootti immoo waltajjii Oromoon geggeeffattu irratti amantii kiristiyaana woloodhaa kan wayyabaattu fudhatama. Biyya demokiraasii keessatti illee amantii dhibbaatu jedhameeti warroonni amantii dhibbaa hordofan sun waltajjii irratti bahanii eebbisan. Paarlaamaa mootummaa dhihaa kana keessa hoggaa agarre baayibilii qabatan ka quraana qabata kuunis ka barbaadu marga jiidhaa qabata jechuudha. Ni dhageessan ka qaalluudhaa marga jiidhaa qabate margi jiidhaan kun rabbiitu isa uumee nutilleen jiidhaadhaa waliif jiidhuu qabna jedhanii makkaadhu akkasiitiin marga jiidhaa qaalluun marga jiidhaa qabatee lubni kiristiyaana Oromoodhaa immoo baayibilii qabatee ka islaamaa immoo quraana qabatee amantii jajjaboo gurguddoo qabnu kanniin sadiin akkasitti waltajjii irratti eebbisanii saba isaanii waltajjiin sun akka eebbaan banamtu eebbaanis xumuramtu godhuun sammuu banaadhaan yoo yaanne akkasitti laaluu danda'uudha qabnaan. Kun barnoota guddaa nuuf ta'u qaba. Akkasitti yoo laallee irra gaariidhaan jira. Biyyuma dhihaa kana keessattuu amantiin dhibba jiraannaan dhibba waltajjii irratti ba'a eebbisaa wanni jedhamu hin jiru. Natti hin fakkaatu. Ka maajoritiin qabu maajoritiin wayyabni jechuudha. Wayyabni amantiin gurguddaan Oromoon qabdu Oromiyaan qabdu amantii sadii gurguddaan xixiqqaan jiraachuu danda'a. Xixiqqaan ka dhakatti amanu ka jinnitti amanu ka bishaanitti amanu ka mukatti amanu jiraachuu ni mala. Warroota amantii kana hunda amanu koottaa nu eebbisaa jechuun gaa jinniin illee nu fudhatee nuun deeme jechuudha. Beekaa bishaan illee galaan illee nu fudhatee nuun deeme jechuudha. Ibiddi illee nu gube jechuudha. Rabbi nu haa baasu boo. Qoosa akkasii dhiisuu qabna. Amantii gurguddaa wayyabni biyya sanii Oromiyaadhaa Oromoodhaa fudhatee itti amanu san amantiin gurguddaan abbootiin yookiin immoo hayyoonni sun dhaabbatanii akkasitti waltajjii san eebbisuu qabanii akkasitti laaluun akkasitti yoo hubatame irra gaariidha. Lakkii namoonni amantii adda addaa qaban Oromiyaa keessatti Oromoo keessatti piraaktis godhuun qabani lakkii dhibbaa dhibbatti piraaktis godhuun mirga isaanii namni isaan dhorku takka illee hin jiru. Daa'waa ofii namuu godhachuu ni danda'a. Yaamicha ofii bakka itti waaqeffatutti waaqeffannaa ofii geggeeffachuu rabbii ofii kadhachuu mirga guutuu qaba. Rakkoo waan qabu natti fakkaatu. Sirni dimokiraasii kan jedhamuyyuu sirni gadaadhaa kan jedhamuyyuu waan kana hunda walitti hammatee waan jiruuf kana hundaaf mirgaatu jira jechuudha. Saniin alatti gaa yoo dhugaadhaaf Oromoodhaaf ni yaanna ka jennu taate ilaalcha akkanaatiin yoo deemne irra gaariidha. Yoo wal barsiifne yoo wal hubachiifne irra gaariidhaan isiniin jechuu barbaada. Waa'ee ortodoksiidhaa yoo fudhanne ortodoksiin yeroo dheeraadhaaf warroonni amantii ortodoksii hordofan warri kaabarraa dhufe warri habashaadhaa dhiibbaa qabsoo Oromoo irratti godhamaa ture guddaa ture. Oromoon immoo dammaqee warri amantii san qabu amantii ortodoksiidhaa qabu hedduu jira. Anuun hin beeka waliin dhalanne waliin guddan ganda tokko keessa fakkeenya tokkoon isinii hima mana keenya jira. Magaalumaan itti dhaladhe keessa jechuun gama duubaatiin manguddoo tokkootu jira. Amsaa laqaa nabbaru baamaarinyaa gabaachuun amsaa laqaa nabbaru isaan sun Tigreedha. Tigree aslii durii san amsaa laqaa nabbaru eenyaa gorbeesh nabbaru ni dhageessanii ollaa keenya turan isaanen sun ortodoksi nuti gama kanaan dallayni waluman maxxanee jira beekaa dallaa kana jidduudhaan bannee walitti fullaaneeti. Yeroo isaan beetee difoo daabboo jedhan kana qiraariidhaa fi qaariboo maali farshoo kanan dhuynu difoo daabboo kana ni urgaa difoo daabboo kana dallaa san cabsinee walitti baanee ijoolleedhaan gargar saammannee akkasitti nyaachaadhaa turre. Ni dhageessani
toleransi oromoon wal jidduudhaa qabdu laalaagaa warroota oromoo iyyuu dhiisaa warrootuma habashaa birootu kan amantii biraa hordofu iyyuu dallaa walitti cabsidee akkasitti waliin nyaanna jechuu difoo daabboosan ni dhageessani ni urgaa qamamaa qamamee ta'e qamama daabboo difoo daabboo ni dhageessani waan kanneen hunda waliin nyaachaadhaa turre waliin guddanne jechuudha. Kan biraan immoo kan isin himu maali toleransiin oromoo jidduu jiru akka itti hubattan toleransiin oromoo jidduu jiru ani mataan kiyya ganama yoo madrasaa dhaqu amantii islaamaatiin hordofaa abbaan kiyya rabbi isaanii haa araaramu ganama madrasaa dhaqaanuun jedha sa'aa booda immoo haa huyyiidhaa fi abogidaa akka barannu qeesii mana qeesii achi nu ergee haa huyyii baradhaa jedha ni dhageessanii haa huyyii abogidaa kun fakkeenya guddaa. Kanama biraa irraan barbaanne ka'anuyyuu qaceellotti keessatti guddadhee arge jechuudha. Waa'ee amantii ortodoksiidhaa yookaan barbaaddan taate isinii qaraa akka fakkeenyaatti. Malikti Yohaannis Hawaariyaa Olda Zabdeewoos Qadaamaawiin hin zanne wakkumu ba'inta wu'ita wazari'inahu wazaxayyaqnahu dawwina ba'inta nagara hiyoota maalre an islaama garummoo waan san baradheeti jira. Waan san baradheeti jira fakkeenyaaf. Kun fakkeenya guddaa isinii ta'uu danda'uudha qabaadha. Oromoon bal'aa oromoon guddaa oromoon waa hunda of keessaa qaba oromoon waa hedduu beeka oromoon waa hedduu beeka waan kanniiniin garaagarummaan oromoo jidduu jiraachuu inuma hin dandeenye akkasittiin hubadha oromoo jidduu ati kiristaana ati islaama ati kaan tuffattaa waan jiru natti hin fakkaatu warroonni oromoo gabroonfachuu baratee fi ammallee yaadu. Qaawwi kun isiniif hin banamu jedhee itti himuu danda'u qaba. Atiis itti himuu danda'uudha qabda. Innis atiis anis hundi keenya qaawwi akkanaa mooraa qabsoo Oromoo keessa saba Oromoo keessatti inuma hin banamne daayiversitii qabna. Waa hunda of keessaa qabna. Kabajaa wal jidduudhaa qabna. Jaalala wal jidduudhaa qabna. Wanni nuti dhabne maali? Dachii teenya dhabne. Bilisummaa dhabne. Mootummaa keenya dhabne. Ilaaf ilaamee keenya dhabne sirna dimokiraasiidhaa dhabne dimokiraasii qabnu kana piraaktis godhuu dadhabne wanni nuti dhabne kana malee mirga santu nurraa sarbameedha malee amantiidhaan garaagarummaa ni qabna ati kana amantaa kana amanuun qabdu dirqiidha wanni akkasii gonkumaa inumayyuu oromoo jidduu hin jiru isin hin jira oromoo jidduu hin jiru warroonni gocha akkanaa beekaa haa ta'u wallaalaan propaagaandaa akkanaa bal'iftan. Warroota bilisummaa oromoodhaa dhandhamuu hin barbaanne arguu hin barbaanne yookaammoo wallaalummaadhaan yookaammoo doofummaadhaan yookaammoo diinaa wajji hojjechuudhaan osoo hin beekne oromoo fakkaatanii jechuudha waan kana eeggannaa godhuun akkaan gaariidhaan jira namoota waan akkanaa hafarsanilleen ija gatiidhaatiin laaluun barbaachisa namoota gocha akkanaa oromoo jidduudhatti oofan qaawwa oromoo jidduutti banuu barbaadan. Ija gatiidhaatiin qaceellotti qoosaan hin jiru beekaa no joke wareegama lubbuu ilmaan keenya obboleewwan keenya abbootiin keenya haawwan keenya irratti lubbuu kitimaa godhaa jiran sanitti qoosuun jiraachuun qabudha wanni kun jala muramee jala sararamee itti himamuu qaba namoonni gocha akkanaa oofan misandaristaandingii yoo jiraate suutaan yaada gaariidhaan qalbii gaariidhaan jaalalaan. Wal barsiisuu wal hubachiisuun jiraachuu qabaan isiniin jedhee anis waan beeku waan dhagee waan baradhe waan jiruu kiyya keessatti arge waan abbootaa fi hawwan keenya irraa arge waan ollaa keenya irraa arge waan anuu keessa jiraadhe ijoollummaa kiyyaan arge akka rakkina hin qabne oromoon rakkoo takka akka hin qabne saba biraa irraallee rakkoo akka hin qabne amantii makamuu irraayyuu rakkoo akka hin qabneen isinii ibsuun barbaade yoo yaadni kun isinii ta'e. Bakka jirtanitti walii dabarsaa warri ortodoksii jirtanillee yoo jiraatan don't feel anything bad akka badaatti akka hammeenyaatti akka isinitti hin dhageeyamne abbootii waan san qulqullummaadhaan oromummatti amananii amantii san hordofan yoo jiraatan kabajaa qaban waltajjii oromoo irratti ni hirmaatan hirmaachuudhaaf illee ta'an rakkoo waan qabu natti hin fakkaatu bakka sanitti hanqinni yoo jiraata hanqinni sun ni guutama yaada gaariidhaan akkasitti walii dabarsuun gaariidha. Qaawwa diinni nutti banuu barbaadu qaawwa diinni seenuu barbaadu kana warroota banuu barbaadan doomaa dirmaa tutumaa qarri keessa waan waraaniin jechuu danda'u yoo wallaalummaadhaan ta'e rabbi beekomsa isinii haa kennu onneen keessan banaa haa ta'u
wangari sin hayachis jedati ebisa yo falfalate garu falfala ati domi dirmi tutum ejite oromon arkin amantota oromodan argin qabso oromodan argin qabsawota oromoda ijanen argin jediti bakajirtuti ebis kaysatu worri qalluda worri akakiya yo ebise rabbi sawanga fatuf nige sanatti fakkata yo hirminyanne worri qalluda worri akakiya kun fa yo abare bekkada tana egadda rabbi wajji jechoda kana egachu qabdanin sininjada fayata daamsi kun yo sinitae wolif dabarsa hiriyota kaysanif maati kaysanif worra barachu barbaduf hubachu barbaduf yo sinitae qofa yo itti amantan qofa sher godan sininjada fayata yero gari qabadda.